Makiinaan deemaa jiru fakkaata, harakaatul jadiid jedhaniin. Amma an daa'imaa miti jedhe. Makiinaa ima oofta jedhe. Garuu wanni an shakke makiinaan sun teeti moo teetii miti moo namarraa fuutaa hin beeku, garuu makiinaallee hin dhabdu garuu. Eh? Hin dhabdu makiinaallee. Hin qabu. Garuu ee irraa bareeddaa bara, wallaahi bakka ila bakka biqaatii wayiin jiru yoo inni nagar biqaatiif niqaatii wayiin jiru, tarkaanfii irratti, seensa irratti, cufu irratti, bakka ila wanta wayiitu jira beekta, namnummaan arge makiinaa abbateef irraan bareedu beekta. Naqa qaba Bakka jettee yeroo Oromoon akkasitti biree wannoo akkaawuntii maqaa nama sadiitiin gaafa biyya galtan naa banaa, eega makiina irra bareedu Oromoon makiinaa naa bittu, makiinaan qabu. Lakkin abboo, namni tokko lama sii bita makiinaa. Hin amana kana. Eh? Namni tokko lama sii bita kana sirriitti amana, situ harkaan kenna, rakkoon kee harkaan kennattuu barate. Makiinaan birrii meeqa? Itoophiyaa meeqa makiinaan? Miliyoona meeqa? Makiinaan yaani isarraa deemu makiinaa xixiqqoo tanaa miti gaa. Ta yoo inni Meeqa xiixxiit godhaa makiinaan deemu karaa doktora zi irraa deemu? Doktora irraa yoo inni xiixxiit godhaa si gaggaragale doktora dhufe ani karaa goran. Ta duuba ka duraaf duubni keessa wal fakkaatu san, ka ila namni yoo achi ilaale keessaa illee argine, ka sagalee qabu ka jedhu san, nama bira ga'e jedhu san, ka jedhu sanii miti lafa qabee. Miliyoona 50. Bakka. Yabbade miliyoona 50, miliyoona 40 dhaan yaani homaa miti. Yoomal Bar qiyaama. Makiinaa jechuun bar makiinaa bar duraaf duubni isaa wal fakkaatu, ila ka yoo deemu sagalee hin qabne akkana lafa qabe cha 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 cha. Sultaan Alkhayri waan jedhu. Miliyoona 14, miliyoona 10, 14. Sultaan Alkhayri waan jedhu. Makiinaa yoo barbaadde nu dhaabbata biiftuutiinuu sii kennina, atummaan nama galu ta'ii makiinaan rakkatinii jedha. Sadaqaa moo? Laa, akkanumatti anis kenna, hadiyyaa hadiyyaa. Galuuree ka'ee. Probation uma hojjettaa qaa rakkoo qabu jechuudha, dhaqxee biiftuma beeksiftee maal maal jettee yoo jette nama mee amma nama sirraa dhufu yaadi, nama mee kanuma kinoo hojiin kanuma. Hin galin, hin galin, wallaahi hin galin. Uuu, maaltu Itoophiyaa rabbi sin galchinii. Hin galin. Gaabbeera hin biyyoo. Asuma taa'aree. Hin biyyoo, wallaahi hin galin. Bajaajii wayii bitadha ka'ee maqaa. La, baajaaji illee miti, yaani hin jira miti makiinaan amma makiinaa ka akkamiiti, otobisii biyya keenyaa san beekta, otobisii biyya keenyaa san ka namni 40 50 yaabbatu san. Qoy, kanarraa fuudhi ka. Ani otobisii gaafa tokko diyaaspooraa ture, biyya gala, biyya warra yaadee dubbisa jedhee Adaamarraa Disiis yaabbadhe. Eeshi. Gizee bullaanatti irraa bu'u baasan baasaa miti. Ani bara eega biyyaa bahe waggaa 25 olii ture, hin danda'u, cinqii fi maarree biyya keenyaa kana hin danda'u bar wallaahi. Agaabalamaa makiinaa san, wallaahi agaabalamaa, hafuurri namaa si cinqa. Akkana si hin Kana godhata. keessa akkana si hargufa. Kana keessa eessarra si fe'an seeta, mataa irra si fe'anii bar, ila akka kumtaalaa kana akkanas, yaa rabbi, yaa akka kumtaalaa kana akkanas si dhiibanii bar. Amma Silaa akkami otobisa maali sani jettani? Otobisii haa baasa bitadhu akka jettani? yaanii otobisni sun akka baasaati. Otobisa san meen xiqqeessinaa, izni rabbiitiin ka kennu rabbi. Duraanillee loogoo keetiin hojjetama aslii jedhaa, duubaanillee loogoo keetiin hojjetama. Yaani otobisa 300 yookiin 400 yookiin 500. Otobisni kun gaafa Adaamarraa ka'e oduu addaan hin citin Diksiisiin gala, oduu addaan hin citin Boqojjii gala, oduu addaan hin citin Roobeen gala. Nadaajallee ka biraan guuttatu, nadaajnis keeti, maqaalleen keeti. Yaani shariikaa akkasiisan, yaani wannan si hawwu wantoota akkasiisan. Minyootiin keessaan bareeda wallahi, rabbi haa godhu kaa, rabbi biraa xiqqooma. Maa rabbi bar kun godhee fayakuun taati beekta. Ee, rabbi kalu nu Nabiyyana anaan isinitti Ayyuub guddoo malee rabbi biraa kalu. Nabiyyana Ayyuubtu akka malee dhibamee dubartiin biraa lixxee. Raammoon akka jismii isaatiin raammoo bahee jismiin isaa guutuun dhubame. Kadhadhullee jennaan an rabbii kiyya hin saalfadha jedhee hiyyoomate. Jaartiin takkattii wahii bichaan biratti haftee cinqamee gaafa kaanii ruuhiin itti ol deemtee jennaan arrabni dubbachuu dadhabee jennaan anni massaniya durru anta arhamur raahim yaa rabbi amma geette gizeen geette amma dhibeen tun ol deemte yaa rabbi na furi jedheen. Maaliin mana ofiititti dhuufan maaliin taatu jette Oromoon. Mana ofii kana yaa'ani manni ofii ka itti maal ta'an ka itti maalii ta'an jedhan. Mana ofii kana keessatti bal'inna wayiitu sii jira beekta gammachuu wayii argatta mana kee keessatti. Yaa'ani osoma akkasi jiraatan har'a immoo eessa jiran muka jala jiran. Rabbi bakka sanii nuu haa kaasu. Yaani akkuma san fide Rabbi gaafa fedhe immoo durummaallee fidaa beekta fakkeenya kana durummaallee akkuma san fidetti fidaa beekta Rabbi. Wallahi libsi mati amma gaduma baataa wama wayii akkana lafaa ol fuutaa wama santu daa'imandii waan guddaa ta'a isima gurgurattaa aslimmaan kalee hiyyeessaa adda eessa dhaqe gaafatanii dhaban ol ta'ee rabbi isaa ta'e rabbi isaa ta'e tanuma bakka deebiin bar wallahi duniyaa tana irra hin kaatin. Nama meeqa amma Rabbi nu hunda nama keenya nu haa mobaayila duroomsu. Ee wallahi mobaayila kana fudhu mee amma mobaayila kana odoma harkaa qabdu yoo harkaa qabdu asumatti lotorkii dhiyeessitii asuma laayivii dhiyeessitii asuma hiriyaasii dhiyeessitii asumatti waa heddusi yoo si harkaa lafa buutee baddoo hagatti masani duniyaadha. Akkasuma duniyaan tun akkuma argamtu dhiftillee akkuma argamu garuu wanni nuti yaaduu qabnu beektaa yaada keenya guddisuu qabna yaada keenya guddisuu qabna inshaallah ta'e immoo bal'inni ni jirti abshir wallahi abshir imaan shakkinii iyyuu. 2025 23,000 haga 40,000ti. Qaata googilii seene sultaan makiinaa si ilaaluu kinoo. V8 qoftu Meeqa? Beektiin meeqa? Birriin hin jiru ofiin xaarsin jedhaani. 23,000. Akka biiftuutii isinii kennina yoo galtanii jedhani bara. Laal kareefi himneef Akka dhaabbata keessanii itti naa kennaan bareeda. 73,000 irra haga 200,000ti jira moodela isaatii fi wannaa isaa waliin. Ka duratti himnee sun Sharikaa isaa waliin. 70,000 meeqa? 73,000 kaasee haga 200,000 wayiitti jira. Sadarkaan isaa. Gammachiisiin ani reefu himeessu. Isa immoo gammachiisni waan gammachiisni gammachiisima irraa deema wallahi. Sadarkaa Maqaan immaan isaatu naa ta'e gammachiisisan. Gatii nu himnee booli gaafa duraa laal V8 duraan 10,000 wayi akkuma inni jedhe. Har'a V8 nuu meeqa jirti 2025 20,000 haga 40 jidduu jirti sadarkaa isiitiin. 40,000,000 moo? Ee akka haga 40,000 23,000 irraa kaastee amma haaliyya. Kun immoo sanii oli iyyuu 70,000 irraa ka'ee haga 100,000. 70,000,000 moo? Ee miliyoona. La hawla wala quwwata illa billah. 70,000,000 guddaa warre abaada. Birri Itoophiyaa. Birri Itoophiyaa bar 70,000,000 Itoophiyaa jechuun bar birri Bar xiqqaa. makiinaa wannaa sanii hin beeka. Kashee hajjii fa'aa Alamuddin shallame sanii jechuudha. Kashee hajjii fa'a Alamuddin shallame sanii jedhan ani maaliif beekan beeku. በጣም ትልቅ ብር ነው። Sadii yeroo tokko hin kennineef mootummaa. Wannaan Alamuddin. Isa bar biyya. Amma isa gammachiisan turraa tola. Inni illee waan gammachiisin ta'eef inni ummata mataa amma namni beela'ee dhufe fuula asli yoo ilaale amma hin quufu. Wallahi hin quufu. Wallahi amma namni beela'ee dheebotee yoo dhufe fuula isaa arge qaata irraa gale deema. Amiin. Ta mirgaallee sitti haa bal'attu. Amiin. Rizqiin tokkochi kiyya kaa'e gabricha kiyyaan eega Du'aayi jedhee teessan maqbuula ta'u waan ofii leencaa kennu seera. Amiin. waan ofii iznii rabbiitiin. Jaarsa qabdii? Hin qabdu. Maal kadhaaf jedhe ilmi leencaa garaa haa bayu jedhee kadhaafe. Afaan Oromoo sirriitti hin dhageettu isin ta mirgaa bitalanitti haa bal'attu san jira yoo kennite haa kennutti kun hubattee rakkoo qabu. Itti ati itti naa fassariif kaate. Isin du'aa hima jira yoo mirqaantee gattu tuquun mala diyaaspoora afaan Oromoo sirriitti hin beektu jira. Amaariffa beeyti caccabsuu Amaariffa kana eeta abbaata. Amaariffa beeyti caccabsuu. Yoo miira keessa jiraattee waa fudhataa jiraattee faa hin kennite rakkoo qabu. Iznii rabbiitiin du'aayin teenna maqbuula ta'uu hadha leenci mana sanii haa iyyu. Rabbiin dheengadda gaafa nu oteen nu fide har'a leenca haa fidu iznii rabbi. Yaa rabbi nan saalfachiise yaa rabbi. Yaa rabbi nama leenca kenne rizqii itti naa yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi takkaan rabbii kiyya takkaan nan Amiin. saalfachiifne. Har'allee nan saalfachiisin yaa rabbi. Yaa rabbi sa'aatiin kun Amiin. ijaabaadha. Sa'aatiin kun 8 yaa rabbi. Samaawaata duniyaa irraa gabbuutee harka banaa jirta yaa rabbi. Nama mana sanii Amiin. leenca kenna yaa rabbi rizqii leencaa rizqii qeerransaa yaa rabbi itti naa kenna. Yaa rabbi du'aa'ii maqbuula naa godhiif yaa rabbi. Rizqii isaa gammadda Amiin. albasari yaa rabbi. Leenca gaafa taphaan Amiin. kadhee dhabaa yaa rabbi hadha yaa rabbi leenca mana sanii iyyisiisi yaa rabbi. Lamuu na jalaa qabu yoo du'aa'iin tun naan qeebalami yaa Waan rabbi. kiyaan bal'aa Aboo rabbi waa isii haa milkeessu. Isii ta'ee kabiraa Amiin. ta'ee. Abbaa fedhe ta'e arjaa garaa raasee jonna ciqilee dha'ee hadha leenci mana sanii haa iyyu. Anillee waa keessaa qaba bar. Amiin. Iyyaan jiru. Amiin. Asburiin iyya anillee waa keessaa qaba yaa Rab asliin kun dandagatu maa'ii kana. Amiin. An ala Iyyaan deemee na jiru dagatee leenci abtaamiin mana an ala deemee na dagate malee takkara nan dagatu yaa Rabbi aga an ala deeme kana inni wuccaa garii jedhee na dagate. Amiin. Garuu leenci waan iyyaa jiru hin fakkaatu. Amiin. Yaa Rabbi fidi yaa Rabbi fidi. Rabbii gaafa waliin teenu leenca lama iyyisiifte yaa Rabbi hadha nan saalfachiisin. Oromoo Waan dhumaa jiru wallaahi yaa fakkaatu Rabbi hadha garuu nama leenca amiin. kenna. Yoo namni kennuu dide isintu kenna. Yoo namni kennuu dide ana isintu kenna yaa Rabbi yaa Rabbi mee warri na jala jirtan abaabooyyuun kennitanii maa sila yoo garas ta'e malee warri waa qabu kun gara haaftaamii jira abboo. Aboo nama hadha leenca sii kenna dhaabadhee du'aa'ii godhaaf wallaahi dhaabadhee du'aa'ii godhaaf. Mee qoy ammaa laalla yaa Rabbi dunuu jedhati dunuu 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 jedhe yaa Rabbi fidi yaa Rabbi fidi. Nama Walirraayyuu dhaabin. Habtaamitu as jala hin jirre ziraqaata kennanii ofii cinqinaa dhiisan Yaa baay'ee guddoo Rabbi yaa bara Rabbi hadha leenca mana sana iyyisiisi yaa Rabbi. Yaa Rabbi ajaa'iba Amiin. quduraa qeebalama du'aayii teenna ajaa'iba quduraa nu argisiisi yaa Rabbi. Nama leenca kenne immoo rizqii madda qadaada hin qabne itti naa kenne yaa Rabbi. Ilma akka leencaa, Amiin. intala akka leencaa, rizqii Hin akka jiru leencaa. namni leenca kennuu danda'u. Amiin Yaa garuu. Rabbi yaa Allah. Leenca Habtaam jennaan fakkii mataa leencaa mataa as jala yaa ergan Rabbi. keno. Achi deemaa garasi kenna. Sultaan kenni ka'i. Maali? Leencaa kennu sultaan. Isintu kennuu qaba. Naa dhiisaa Isin miskiin. kennuu yoo namni kennuu dide isin Keessaniifuu kennu. musaafira. Biti wallahi biti. Akkamiin bitan biti. Musaafira Ana musaafira kafala birri. keessaniifuu. Eh? Achumarraa ergan jira. Asirraa. Keessaniifuu musaafira rabbiiti. Hin qabaa hin Amma qabu garuu wallahi. kaareeti. Galuu ka'e mee koo akkamin namaa kenna hin qabaa bar du'aa ta'e malee kiyya. Laa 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 hin barbaachisu wallahi hin barbaachisu hin barbaadu hin qosaara hin barbaadu. Wallahi hin barbaadu. Jechi kiyya kun. Sultaan bitiif asii kafala birri wallahi. Akkamiin bitan? Maqaa rabbi hin barbaadu wallahi hin barbaadu maal irraa godha. Wallahi aslii kanan jaaladha An bitii. qosaara bar. Qosaara. Akkam godhan? Bakka yookiin namni bakka kiyyaa bu'u yookiin humnuma hin jirre tanaan akka edan arrafu ana galeecha kana fidutti. Laa laa laa. An Oromoo tana takkaa yoom waa kadhe laa laa an Oromoo tana yoom takkaa waa gaafadhe du'aa ima godhaa reediyoo abbaa maammaa kan chaarjiin fidne ima iyya gaafuu yaa rabbi jedhee Du'aayii maraayyuu kadha leenca harka. fuudhan hin beeytan isin leenci akkatti fuudhamu. Eshi. Laa. የሆነ የራሱን የቻለ ሲስተም አለ። Ayyoo. Akkanumatti leenca kenni jedhanii namni hin kennu leenci akkaataa itti harkaa fuudhantu jira. Tuttuqanii diyaasbooraa tana hoo'isanii miira keessa geessu jira. Leenca guddaa miti leenca xiqqaa sanoo xiqqaa sana. Xiqqishu jette takka. Xiqqaan akkasuma waan rakkoon qabu. Xiqqaan du'aa hin barbaachisu akkanuma kenna abbaan kenna. Anatu kennaa du'aayii naa godha dhaqee achi jala kenna ishii. Wallaahi du'aa heddaa sii godha dhaqee kenna achi jala kenna. Dhaqe. Dhaqi sii godha. Eenyuun? Nama wayiitii goome. Dhaqi iyyisiise. Rakkoon tee ta sirraa Maal jedhe? iyyite hadha sirraa haraaba baafattu abbo. Dubartiidha? Laa dhiira. Dhiirri hin kennuu jiru. Yaa Rabbi leenca na Amma argisiisi yaa yoom Rabbi. galuu heddan isin? Ani wallaahi sii dawwaluura si keessaa siit hima. Hin kaasuman silkii isinirraa hin sodaadha. Laa wallaahi waan sanii miti waan sanii miti waan munaasabaa kiyyaa si haasawa jedha malee. San cufnee barba kalaas maa gaffalna albaab. Yoom dawwaltarre? Amma iyyuu booda yoo irraa baate sii dawwalee sitti hima bakka waan jiru san hunda. Ganama baya kaan akkam goona? Ganamuma sii dawwala anillee maa subii salaatu malee waa rafaa yeroo ati baate eegee sii dawwala. Bareeda kaa. Sitti haa tolu warqii kiyya ishii. Rafuu heddanii? Rafuu ne dullee asii sulxaanii wajji munaasabaa wayii qabna. Hayyee fi amaanillah nagaatti. Rabbi isin biraa Si jira. jaaladha ishii namatti hin himin. Hayyee Rabbi isin haa jaalatu inshaallah. Assalaamu alaikum. Noroseen abbaa kiyya. Mucaan kun qaata barreessa maali badaa ka gaaratti hirkate kun sulxaan. Akka laabii gala gosa gosa. Oh, Asdii Mangistii. Habibi. Salaamu alaikum mootummaa. Waalaikum assalaam. Jirsaa doktor. Nagaa alhamdulillah. Hayyuu maamii. Fayyaa. Gaarii alhamdulillah. Fayya fayya. Teenneetuma isin hordofaa irraa bee abbaa biyyaa. Maa barreessaa turte lakkoofsa tokko maa jaartiin si jalaa bade jee iyyuu dur. Hee hee. Jaartiin si jalaa bade ta'ee si galche qaasa lakkoofsa tokko barreessaa eegallaa biseen. Isinuma wajjin haasa'uuf doktor isin hordofnaa miqaatarraa. Eessarraa? Duubaay. Oh.